Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguba uummataa nageenyi keenya kabajaa bakkuma jirtanitti sinaa ga'u jedha. Amajjii 22 oduu guyyaa irraatiif qindeeffanii kan isin biraan geenyu ta'ati jalqaba irratti hangafoota oduu. Hiriirri dhaadannoo Pireezidaanti Tiraamp harka keessan Itoophiyaa fi Afrikaa irraa kaasaa jedhu gaggeeffamuu fi Pireezidaanti Tiraamp tarbiyaanonni qilleensaa kasaaraadha Chaayinaan gowwoota bitaa jirti jedhan. Waraanni Suudaan daa'imman miliyoona 8 ol barnoota irraa uggure. Faransaay haasaa Tiraamp oduu sobaa jechuun kuffifte. Israa'el haleellaa Gaazaatti gaggeessiteen gaazexeessitoonni 3 ajjeefaman. Dambalii gunguba uummataa irraa oduu isinitti himuun kan isin waliin turu hanga daawwalaa butii amma oduu bal'inaan. Hiriirri dhaadannoo Pireezidaanti Tiraamp harka keessan Itoophiyaa fi Afrikaa irraa kaasaa jedhu gaggeeffamuu fi lammiileen Itoophiyaa Afrikaa kibbaa haasawa Pireezidaanti Tiraamp irratti addabaabayii Niilsan Maandeellaatti hiriira mormii taasisuuf akka jiran himame. Guutuu isaa akka taanutti isiniif dhiyeessina. Lammiileen Itoophiyaa Afrikaa kibbaa haasawa Pireezidaanti Tiraamp irratti addabaabayii Niilsan Maandeellaatti hiriira mormii taasisuuf akka jiran himame. Miseensonni diyaaspooraa Itoophiyaa fi aktiivistoonni Paan Afrikaa haasawa Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haaromsa guddicha Itoophiyaa fi abbaa biyyummaa Itoophiyaa irratti taasisan mormuuf Afrikaa kibbaa keessatti hiriira guddaa noomoora addabaabayii seena qabeessa Niilsan Maandeellaa Square Johannesburg keessatti gaggeeffamuuf qophii xumuruu isaanii beeksise. Akka qindeessitoonni hiriira kanaa jedhanitti sochiin kun murtee dhiheenya kana Pireezidaanti Doonaald Tiraamp masriga moggaa dhaabbachuu fi hidha qabeenyaa fi humna lammiilee Itoophiyaatiin ijaarame Ameerikaan ijaarame jedhee dhiyeessuuf deebii kennuudha. Mormitoonni kunneen dhaadannoo Pireezidaanti Tiraamp harka keessan Itoophiyaa fi Afrikaa irraa kaasaa jechuun dhaamsa cimaa hawaasa addunyaaf dabarsuuf karoorfataniiru. Hiriira kana irratti lammiilee Itoophiyaa dabalatee aktiivistoonni beekamoo Paan Afrikaa 50 ol kan hirmaatan yoo ta'u, isaanis Suudaan, Keeniyaa, Boostwaanaa, Angoolaa fi Namibiyaa fi kanneen kana fakkaatan akka ta'e akkasumas qabiyyeen mormii kanaas gidduu seenuun biyya alaa kamuu kan mirga uumamaa Itoophiyaan laga Abbayyaa irratti qabdu sarbuudha diduudha. Madda maallaqa ijaarsa hidha haaromsaa ilaalchisee odeeffannoo Pireezidaanti Tiraamp kennan balaaleffachuun Itoophiyaan dhiyeenya kana warshaan isaa Niikoolaa labsite hordofuun hojiiwwan Afrikaa jeequuf hojjetamaa jiran waamicha dammaqiinsaa jechuun diduu faam. Qindeessitoonni hiriira kanaa dhumarratti abbootiin keenya gootummaa magaalaa guddoo gamtaa Afrikaa Finfinnee baraaranii hidha haaromsaa kennan mallattoo abbaa biyyummaa keenya ta'ee ni tiffanna jechuun lammiileen Itoophiyaa fi Afrikaan hundi garaagarummaa isaanii moggaatti dhiisanii biyya isaanii sagalee akka ta'an waamicha dhiyeesse. Pireezidaanti Tiraamp tarbiyaanonni qilleensaa kasaaraadha Chaayinaan gowwoota bitaa jirti jedhan. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp waltajjii diinagdee addunyaa Siwiizerlaand Daavoositti gaggeeffame irratti taasisaniin ogeeyyiin eegumsa naannoo humna tarbiyaanota qilleensaa maddisiisan deeggaranii fi gahee Chaayinaan damee kana keessatti qabdu irratti jechaan mormaniiru. Dabalata isaa akka taanutti isiniif dhiyeessina. Sitting on one of the greatest energy sources in the world and they don't use it. In fact, their electricity prices have soared 139%. There are windmills all over Europe. There are windmills all over the place, and they are losers. One thing I've noticed is that the more windmills a country has, the more money that country loses and the worse that country is doing. China makes almost all of the windmills. And yet I haven't been able to find any wind farms in China. Did you ever think of that? It's a good way of looking at it. They're smart. China is very smart. They make them, they sell them for a fortune. They sell them to the stupid people that buy them. But they don't use them themselves. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp waltajjii diinagdee addunyaa Siwiizerlaand Daavoositti gaggeeffame irratti taasisaniin ogeeyyii eegumsa naannoo humna tarbiyaanota qilleensaa maddisiisan deeggaranii fi gahee Chaayinaan damee kana keessatti qabdu irratti jechaan mormaniiru. Pireezidaantichi bakka hundatti tarbiyaanota qilleensaa qaban garuu mo'amtoota loosers jechuun bu'a qabeessummaa teekinooloojii kanaa tuffataniiru. Chaayinoonni baay'ee qaroodha kan jedhan Tiraamp Chaayinaan meeshaalee kanneen oomishtee addunyaatti gatii guddaadhaan gurgurti jedhanii gowwoota isaanirraa bitaniif gatii qaaliidhaan gurguru garuu haa bitan malee ittiin fayyadaman jechuun Chaayinaan fedhii anniisaa mataa isii karaa biraatiin guuttataa akka jirtu yaada dhiyeessaniiru. Tiraamp miidhaa tarbiyaanota qilleensaa wayita tarreessan simbirrootanii ajjeesuu lafa uumamaa ni balleessu jechuun dhumarratti qoosanii kanaan ala ajaa'iba natti fakkaata gowwoonni garuu irraa bitu jechuun qoosanii kolfaniiru. Chaayinoonni biyyoonni biroo meeshaalee kana bitachuu itti fufuun isaanii baay'ee akka isaan ajaa'ibu kan himan yoo ta'u mootummoonni isaan bitan ammoo hooggansa gadee. Haasaan Tiraamp kun mormii isaanii USA garanni isaa haaromfamutti giriin inerji taasiftuu fi fedhii isaanii kana mannaa oomisha boba'aa fi dhagaa boba'aa irratti xiyyeeffachuu isaanii kan calaqqisiisudha.
keessattuu chaayinaa waliin madaallii daldalaa eeguuf tattaaffii taasisaa jiru keessatti damee kan akka qabxii haleellaatti fayyadamuutti jiru. Waraanni Suudaan daa'imman miliyoona 8 barnoota irraa uggure. Waraanni Suudaan waggoota 3 guutuu itti fufee daa'imman miliyoona 8 ol barnoota irraa ugguruun himame. Bal'ina isaa akka ta'anitti isiniif dhiyeessina. Waraanni Suudaan waggoota 3 guutuu itti fufee daa'imman miliyoona 8 ol barnoota irraa uggure. Dhaabbanni Save the Children akka ibsetti daa'imman kunneen guyyoota 484 guutuu manneen barnootaa hin seenne. Waraanni Suudaan ebla 2023 irraa jalqabee waraana mootummaa fi waraana humna deeggarsa ariifataa RSF jidduutti walitti bu'iinsa cimaa ta'een manneen barnootaa hedduun cufamuu barbaadaa ofii qe'ee isaanii irraa buqqa'an kanneen miliyoona 7 ol ta'an itti qubatan ta'uu ibsame. Naannoo Daarfur kaabaa rakkoo hamaa keessa jira. Manneen barnootaa 1100 ol keessaa parsantaa 5 qofatu hojii irra jiru. Muddee darbee humni RSF magaalaa Alfaashir qabachuun magaalaa Daarfur 5 keessa isa dhumaa to'annaa mootummaa jala ture harka seene. Naannoleen Daarfur lixa Kordofaan lixaa fi Daarfur kibbaa manneen barnootaa hojii irra jiran parsantaa 27 parsantaa 15 fi 13 qofa ta'uu gabaafame. Dhaabbanni Save the Children ibsa isaa keessatti barsiisonni hedduun Suudaan keessatti hojii dhiisaa akka jiran sababni isaa mindaan waan hin kaffalamaniif ta'uu ibsanii. Dhaabbata barnootaa hin jiraanne kanaan dhaloota guutuu rakkoo fi waraana keessatti hafuuf balaan jira jedhe hoogganaan olaanaa dhaabbata kana Injiinar Ashingi. Dilbata darbee mootummaa gamtoomee akka ibsetti waraanni Suudaan lubbuu 60,000 hedduu galaafatee rakkoo namoomaa addunyaa keessatti hamaa ta'e uumeera. Mootummoota gamtoomanitti komishinara mirga namoomaa kan ta'e Volker Turk ibsa baaseen weerara manneen fayyaa gabaa fi manneen barnootaa irratti raawwatamu balaaleffate. Akkasumas namoota nagaa qawwee hidhachiisuu fi daa'imman waraanatti bobbaasuun sodaachisaa ta'uu ibseera. Faransaay haasaa Tiraamp oduu sobaa jechuun kuffifte. Waldhabdeen dippiloomaasii Ameerikaa fi Faransaay gidduutti uumame sadarkaa haaraatti ce'eera. Waldhabdeen dippiloomaasii Ameerikaa fi Faransaay gidduutti uumame sadarkaa haaraa dhaqqabeera. Pireezidaantii Doonaald Tiraamp Faransaay gatii qorichaa akka ol kaastu dirqisiise jechuun oduu sobaa jechuun himte. Doonaald Tiraamp waltajjii dinagdee addunyaa Daavositti gaggeeffame irratti haasawa taasisanii pireezidaantii Maakiroon oomisha Faransaay irratti taarifa olaanaa akka kaa'u doorsisa kiyyaaf harka kennaniiru jedhanii. Tiraamp itti dabaluudhaan Maakiroon rifachuudhaan tole Doonaald nan godha jechuun waltajjii irratti qoosaa turanii. Haa ta'u malee pireezidaantiin Faransaay dafee deebii kenneen viidiyoo kiliippii Tiraamp mataan isaanii oduu sobaa fi ergaa hin qabne jedhanii waamuun ibsaniiru. Ibsi Maakiroon gatii qorichaa hin kaafne ol kaasuus hin danda'u jedhu Faransaaytti gatiin qorichaa seeraan murtaa'e malee fedhii pireezidaantichaan akka hin taane dubbataniiru. Falmiin kun kan ammaati erga Tiraamp fedhii Giriinlaand bitachuu ibsanii fi oomishaalee Awurooppaa irratti taarifa akka kaa'an doorsisanii booda. Maakiroon gama isaaniitiin Awurooppaan namoota nama doorsisaniif harka akka hin kenninee fi tarkaanfii haaloo ba'uu akka fudhattu beeksisaniiru. Mootummaan Faransaay ibsan bulchiinsa Tiraamp mormuuf fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti katabeera. Israa'el haleellaa Gaazaatti gaggeessiteen gaazexeessitoonni 3 ajjeefamanii. Israa'el haleellaa jiddu galeessa Gaazaatti gaggeessiteen gaazexeessitoonni Filisxeem 3 ajjeefamuu hojjettoonni lubbuu baraaran ibsanii. Dabalatasaa akka ta'anitti isiniif dhiyeessina. Despite the war having supposedly stopped, we are still dying. Our colleagues are still dying. Journalists are still being targeted. In one of the attacks, an Israeli strike hit a vehicle carrying 3 journalists filming a new displacement camp managed by an Egyptian government committee. The Israeli military said it had spotted suspects operating a drone that posed a threat to its troops. However, a committee spokesman said the vehicle was clearly marked and known by the military. According to Reporters Without Borders, over 220 journalists in Gaza have been killed by the Israeli army since the start of the war triggered by the October 7th Hamas attack. Israa'el haleellaa giddu galeessa Gaazaatti gaggeessiteen gaazexeessitoonni Filisxeem 3 ajjeefamuu hojjettoonni lubbuu baraaran ibsanii. Ejensiin ittisa siviilii Gaazaa Hamaasiin hoogganamu akka ibsetti gaazexeessitoonni ajjeefaman konkolaataan osoo deemanuu haleellaa irratti raawwatame yoo ta'u dhaabbata qarqaarsa Masrii tokkoof hojjetu. Humni waraana Israa'el ammoo namoonni diroonii Hamaasiin wal qabatu balaliisaa turan haleeluu ibsuun haleellaan kan gaggeeffame loltoota Israa'el irratti yaaddoo waan uumaniif ta'uu beeksise. Gama ibaatiin ammoo haleellaa artilarii waraanni Israa'el Gaazaa bakka garagaraatti raawwataniin guyyaa kaleessaa roobii namoonni biroo 8 ajjeefamu ministeerri fayyaa Gaazaa beeksise. Namoota 8 ajjeefaman keessaa 2 ijoolleedha. Baatii onkoloolessaa darbee erga Israa'el fi Hamaas jidduutti waliigalteen dhukaasaa dhaabuu mallatteeffamee as namoonni 466 haleellaa Israa'el Gaazaatti raawwattuun ajjeefamaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasni keenya akka namoota hedduu bira ga'u peejii keenya follow share gochuun akkasuma YouTube chaanaalii keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Oduun guyyaa kanaaf qabanne kanneen turanii waan nu daawwattaniif galatoomaa.